Harka fuunee akkam jirtu, dhaggeeffattootaa fi daawwattoota chaayinaalii Fuwaad Show jalatti argamtan? Nageenyi keenya kan kabajaaf jaalalaa bakka jirtan maratti isin bira haa ga'u jecha ergaa tokko isinii dabarsuun barbaade. Egaa akkuma beekamu chaayinaaliin kun haaraadha. Yuutuubiin obbo Naayimaar Fuwaad kan isin beektan duraanii dura adabamee waan jiruuf, chaayinaaliin kun haaraa waan ta'eef hundi keessan subscribe godhachuu hin dagatinaa. Waan biyya keessaa fi waan biyya alaa oduuwwan adda addaa ho'inaan argachuu yoo feetan, diraamaa fi kanneen kana fakkaatan, waan biyya keessa jiran, waan hin jiran, waan tokko tokko ho'inaan akka isin bira gahuuf subscribe gochuu hin dagatinaa. Egaa akkuma beekamu Oromoo marti addunyaa irratti argamtan, kan bahaaf dhiyaa, kan kaabaaf kibbaa osoo hin jenne, siyaasa kan hin laallanne, jaalalaaf tapha bohaartii kan feetan qofti subscribe godhaa. Waa'ee siyaasaa illee keessaa akka baafnu abdii qabna. Maaliif, siyaasni addaan nu qooda waan ta'eef. Kanaafuu tokkummaaf jaalalaan yaada tokko tokko waan biyya keessan keessa jiru obbo Naayimaar Fuwaad haala miidhagaa ta'een kana booda isin biran ga'u jedheetan abdii qabu. Kanaafuu qaqaaliiwwan Oromoo marti asirra jirtan hundumti keessanuu osoo Feesbuuka keessan irratti waan kana, viidiyoo kana share gootanii, yuutuubii liinkii amasaatii wajjin jechuudha. Osoo Feesbuukii keessan irratti share share naa gootanii galanni koo guddaadha jechuudha. Maaliif, wal jabeessuun gaarii, yoo wal jabeessuu dhabde waliif yaaduun gaariidha jechuudha. Kanaafuu wal jajjabeessuun dirqama Oromummaati. Nageenyi keenya bakka jirtan maratti, obbo Naayimaar Fuwaad isin jaallata, isin kabaja, bakka jirtan maratti isin biraa ga'u. Waan haaraa qabannee dhufuudhaaf qophii xumurreerra. Diraamaa fi kanneen kana fakkaatan waan haalaan namatti tolan qaqqabannee dhufuun keenya hin oolu. Egaa guyyaa gaarii.